raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa karaa marsariitii Independent Oromiyaa.org torbanitti yeroo lama kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana bal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Harri roobii baatiin gurraan dhala guyyaan 13 barrii bara 2019 oolmaa bultiin sannagaa hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaalatamu ashamaa. Sagantaa tamsaasa kal'attii raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa guyyaa har'aatiin dhimma adeemsa marii haraaraa mootummaa koneeffataa Impaayera Itiyoophiyaa yeroo ammaatti Dr. Abiyyiin durfamuu fi adda bilisummaa Oromoo gidduutti baatii darbe fulbaana guyyaa 24 bara 2019 magaalaa Ambootti muramee lallabamee fi guyyaa lamaan kan ammoo haara'uudhaan guyyaan 10 dabalataa fudhatamee waraana bilisummaa Oromoo wooboo hiikkachiisanii mooraatti galchuuf deemamaa jiru irratti hayyoottan Oromoo lama waliin marii taasifne kan isiniif dhiyeessinu yoo ta'u dabalataan ammoo dhimma marii araaraa fi adeemsa wooboo hiikkachiisuu akkasumas mooraatti galchuu fi adeemamaa jiru kanarratti waraanni bilisummaa Oromoo murtii murame kan attamitti ilaalaa gara fuulduraattis maal godha akka jedhu irrattis gara kibba Oromiyaa fi lixa Oromiyaatti bilbiluudhaan miseensota waraana bilisummaa Oromoo lama odeeffanneerra. Turtiin gaaffiif deebii miseensota waraana bilisummaa Oromoo waliin taasifne kunis sa'aatii muraasa booda kan isiniif dhiyaatu ta'a. Sagantaa tamsaasa kal'attii ammaatiin garuu kallattumaan turtii gaaffii fi deebii obbo Moosisaa Osaa fi obbo Daani'el Dafaa waliin taasifnetti tarkaanfanna turtiin keessa nagarumaatti nu faanaa ta'uun hafeerraa keenya. Obbo Moosisaa Osaa fi obbo Daani'el Dafaa afeerraa raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa siniif godhee simattanii dhimma yeroo Oromoof Oromiyaa irratti nuun dubbatuudhaaf waan nu ayyamtaniif maqaa dhaggeeffattoota keenyaan guddoon isin galatoomfadha. Isinillee nu afeeruu keessaniif baay'ee galatoomaan jedhaan gara kooti. Anis galatoomin jedha. Egaa gara yaada keenyaatti seenna qabxiilee marii keenyaan kaasuu jalqabaa innis akkuma waliin quba qabnu tibba darbe keessaa amajjii guyyaa 24 bara 2019tti magaalaa Ambootti murtiin tokko muramee lallabameera. Innis adda durummaa gumii abbootii gadaa Oromoon warra ODP yookaan mootummaa amma Impaayera Itiyoophiyaa bulchaa jiruuf adda bilisummaa Oromoo walitti araarsuu rakkoo barootaaf isaan gidduu ture jaarummaadhaan furuu waan jedhuun jaarummaan sun dubbatame. Haa ta'uuti aga ammaatti achi geesseensaa wanti adda bahe hin jiru. Jalqabuma irratti adeemsa jaarummaa sanaa akka aadaa Oromoottis ta'e ija siyaasaan akkamittiin ilaaltu obbo Moosisaa isinirraa jalqabna. Gaariidha fayyaa ta'e ani gaaffiidhuma isaa xinnoo ishee jijjiireen jalqabamaa inni ABO fi ODP araarsuu fi isa jedhametu xinnoo ishee sirrii natti hin fakkaanne. Rakkoon amma jiru rakkoon araara barbaachise ABO PDO gidduu qofaa osoo hin ta'in warra Oromummaa dagaagsuuf guddisuu barbaadanii fi warra Itoophiyaummaa dagaagsuuf guddisuu barbaadan gidduutti lola ka'eetu jira. Akka kanattitu ilaalameerra wayyanatti fakkaata. Dubbidumti isaa mataan isaa jechuu kooti. Kana jedhuufis immoo waan sababa malee miti. Tokkoffaa akkuma quba qabnu yeroo gabaabaa duraa dhiibbaa qeerroo fi uummata Oromootiin mootummaan EPRDF yommuu baay'ee dhiibamee kufuu jala ga'u mootummaa EPRDF dandamachiisuu fi darbees immoo Oromummaa ni dagaagee Itoophiyaummaa ukkaamse yaaddoo jedhurraan kan ka'e
OPDO'n akka wayyaanee wajjin kuftee waan hojjechaa turteettis akka hin gaafatamne jechuudhaa fi akeeka kana lamaan qabattee ka'uu ishee beekamaadha. Tokkoffaa mootummaa TRDF kana dandamachiisu, lammaffaa Itoophiyaummaatu dadhabee sabboonummaa kan Oromoos haa ta'u, kan Sidaamaas haa ta'u, kan warra kaanis haa ta'u dagaagee Itoophiyaummaa ukkaamse. Kanaafi jedhanii ka'uun isaanii beekamaadha. Akkasitti ka'an. Tooftaan isaan ittiin waan kana dhaabuu barbaadani tokko qabsoo shaffisaan deemu sana dura mataa maranii suuta jechisiisu. Qabsoo Oromoo nuti geggeessa jechuun qabsoo qeerroof qarreef uummata Oromoo fi dhaabota siyaasaa Oromoo tokko tokkoon geggeeffamaa ture suuta jechisiisu. Lammaffaa tokkummaa Oromootaa laaffisanii Itoophiyaummaa dagaagsuu ture. Kana lamaanii tooftaan isaan ittiin ka'anii tooftaan isaanii kun lamaan bakka ga'eeraa akeeki isaanii kun bakka ga'eeraa inni jedhu gaaffii deebii argachuu qabudha. Haa ta'u malee akeeki isaanii kana bakkaan ga'uuf tooftaan isaan itti dhimma ba'aa jiran kanatu dhaabota siyaasaa biyyattii maqaa Oromootiin galanii wajjin walitti isaan buuse malee jibba dhaabota kanaaf qaban qofaaf miti rakkoon kun kan dhalate. Fakkeenyaaf ABO Shanee Gumii kan Obbo Daawudiin geggeeffamu yoo jenne dhaaba sanaa fi OPDO gidduu rakkoon jiraatu iyyuu malee rakkoon jiru rakkoo isarra guddaadha kan jedhuun qabaan akkasittan ilaala. Rakkoonsaa kan Itoophiyaummaa fi Oromummaa gidduuti kan jedhuun qaba. Jalqabumarraati kanummaan addi bilisummaa Oromoodhaa akka dhalatu taasisee fi qabsoon sunis kan inni eegalee Itoophiyaan impaayeraa Oromiyaan ni koloneeffatamtee kanaaf Oromiyaan walaboomuu Oromoon bilisoomuu fi mootummaa birmaduu qabaatu qaba ka jedhuudha. Addi bilisummaa Oromoo akeekni ittiin lafaa ka'e walabummaa Oromiyaa bilisummaa Oromoof mootummaa birmaduu aga ta'etti attamittiin impaayeraa fi jaarmiyaa walabummaa Oromiyaa fi qabsaa'u bifa kanaan walitti araarsuun danda'ama. Gam tokkotti baabsuun sun immoo attamittiin ilaalama. Gaariidha. Ani waan kana walitti araarsuun hin danda'amu kan jedhuun qaba. Maaliif akkuma nama jedhe qabsoonii fi rakkoonii fi mormiin jiru kuni Oromummaa dagaagsuu fi Itoophiyaummaa guddisuu gidduu waan ta'eef waan kun walitti araaramu miti kan jedhuun qaba. Warri walitti araarsuu yaalus immoo tokkoffaa adeemsumti akka itti araarri kun itti hojjetamee fi qabiyyee araara kana ittiin buusuu yaalame lachuun isaayyuu karaa miti dogoggora qabaan jedha. Inni duraa adeemsan nan jedhu piroosesii isaayyuu tokko warri koree sana keessa jiran gar lachuutiin fudhatamaniiru inni jedhu gaaffii isa duraati. An akkan ilaalutti gar lamaanutti mari'atanii namoota isaan gidduu haasa'uu danda'aniif nagaa buusuu danda'u jedhan utuu walitti hin fidin akkasumattiin namoonni hammi tokko abbootii gadaa jedhanii walitti waan dhufan natti fakkaata. Abbootii gadaa jedhamuuf illee immoo godinaalee Oromiyaa hundumaa keessaa qooda fudhatan jechuun hin danda'amu kan keessaa hafan jira kan jedhamu jira. Sadaffaa namoonni sadarkaadhuma yaadaatti aayidoloojikaaliidhumayyuu qabsoo hidhannoo wajjin rakkoo qabaachaa turanii ta'an immoo qabsoo hidhannoo baduu qabaa qabsoo nagaan malee karaa biraan hin jiru jedhanii aayidoloojikaaliyyuu falmaa turanii irratti hojjechaa turanii amma koree kana keessatti mataa ta'anii dubbatoota koree kanaayyuu ta'anii gadi ba'anii dubbachaa jiru. Kanaaf koree akka inni itti dhaabbates sirrii miti. Lammaffaa qabiyyeen isaas immoo waraana bilisummaa Oromootiin harkuma kennadhaa galaa kan jedhudha malee garasiinis garanaanis mareedhaanii negosheetii goonee waan lachuu irratti walii galan irratti walitti finna kan jedhu miti. Kanaaf akka inni baabsu beekamaadha. Koreen kun akka inni gara mootummaa OPDO'tti baabsu. Murtii garmalee waboo fi qabsoo Oromoo hubuu danda'u akka inni dabarsee beekamaadha kun. Tole egaa ulfaadhaa kan yaada keessan irraa hubadhetti jaarummichi kabaabsu ta'uusaa itti dabalee immoo warrummaan jaarummaa fi yookaan immoo koree araaraa sana keessatti koree teeknikaa jedhamanii qaamonni kaa'aman sun gama lamaanuutti wal fudhatama hin qabne ta'uu isaaniitti kan isin kaaftan. Meegaa yaada muka kaasaa olli kanarratti maal jedhu laata obbo Daani'el? Tole yaada. Obbo Moosisaan jedherraan ka'a. Lola Itoophiyaummaa fi lola Oromummaa gidduu jiru. Inni jedhe kuni bu'uura dubbii. Sabboonummaan Oromoodhaaf kun gargaarre kan jedhu muummichi ministeeraa kanaan dura 2-3 irra deebi'ee dubbateera. Kanaaf sabboonummaan Oromoo kun cabuu qaba. Itoophiyaummaan dagaaguu qaba jechuudha. Kana keessatti meeshaa dhimma itti ba'antu jira jechuudha. Sabboonummaa Oromummaa kana cabsuudhaaf meeshaa dhimma itti ba'amuu irra jirutu jira jechuudha. Mootummaan koloneeffataan Habashaadhaa dhufaa darbaanii baay'ee teeknika garaagaraa meeshaa garaagaraa dhimma itti ba'aa ture. Yeroo yerootti lola ifa
itti labsuudhaan yeroo yerootti basaasa gadhiisee nama summiidhaan fixuudhaan Jabanaa Haayile Sillaasee jaarsummaadhaan fuudhaa fi heerumaan Oromoo kana gowwoomsaa turan. Yeroo amma jedhu kanatti immoo EPRDF kan inni meeshaa godhatee akka meeshaatti dhimma itti ba'uu barbaade jaarsummaa isa jedhudha. Jaarsummaa isa jedhu kanaanii waan akka jaarsolii gadaa waan jedhamu kana hundeessan. Yeroo hundeessanitti uummata Oromootiif dhugaadhaan hojjechuuf osoo hin taane jaarsolii abbaa gadaa jedhanii kan isaan walitti qaban kuni akkamittiin mootummaan kun akkuma kanaan dura waraanaan cabsaa ture, akkuma basaasa garaa garaatiin cabsaa ture, akkuma gargar baasuu divide and rule kanatti dhimma ba'aa ture. Kunis immoo tuulii sana keessaa tokko akkan ilaalu meeshaa isaan dhimma itti ba'anii Oromoo ittiin cabsan keessaa tokko ta'ee isaanii waan argameef. Amma fakkeenyaaf yoo waajjira abbaa gadaa isa jedhamu kana fudhattanii yeroo isaan dhimma itti ba'anii kan agarru yeruma rakkina qabanitu waamanii kottaatii jaarsummaadhaan finnaa maarreedhaan finnaa Oromoo kana paasifaayii gochuudhaafi jaarsoliin dhaabata guuranii mooraa mangistii dhaqanii miillatti kufuu waan akkasii kanaanii uummati akka inni gowwoomu barbaadu. Uummanni Oromoo jaarsummaadhaafi abbaa gadaatii seenaa isaa tureef akka inni ulfina guddaa qabu waan beekuufi kanaan gowwoomsuudhaaf dhimma itti ba'u. Waajjirri abbaa gadaa waa tokko gochuudhaaf hin danda'u. Mana hidhaan qabu, meeshaa hin qabu, loltuu hin qabu, koma tokko hin qabu. Gaafa isaan waamanii dhimma itti ba'uu barbaadan qofa dhufee dhimma itti ba'u. Inni kunis egaa diraamaadhuma kanaan dura ture wayyaaneen dhimma itti ba'aa turte. Eksteenshiniidhuma sanaati. Itti fufiinsuma sanaati malee jaarsolii waan jedhamu kun feekiidha. Dhugaa dubbachuudhaaf. Waraanni itti fufeera. Ijoollee reebuu, ajjeesuu, dubartii gudeeduu, ishee kaan ajjeesuu. Nama lafarraa ari'uu, mana gubuu, daggala Oromiyaa keessaa gubuu kana dhaabuu hin danda'u abbaan gadaa. Kanaaf amma waa'ee araaraa kana nu siiriyeesli fudhannee dubbachuudhaayyuu waan namni itti jiruuf, waan gurri Oromoo dhaggeeffataa jiruufitu haasa'u malee akka dhuguma Oromoodhaaf faayidaa tokko baasuutti haasa'uun anaan na qaanfachiisa. Waan hin jirre, waan feekii tokko akka waan jiru goone haasa'uun mataa dhumtisaayyuu dadhabina karaa Oromoo jiruudha jedhee yaada. Egaati yeroo adda addaatti tooftaalee garaa garaati kan isaan fayyadamaa turan ammas tooftaa biraa fidaniitu uummatni qalbiinsaa gara kabiraatti akka deemuuf dhimma Finfinnee fi dhimma siidaa Haayile Sillaaseetu akka inni dubbatamu taasifamaa jira. Isa kana gara dhumaatti itti deebinaa mee obbo Moosisaa waan itti dabaluu barbaaddan itti dabalaa. Qabxii tokko qabxii baay'ee fardii ta'e kan yeroo baay'ee ka'een dubbatamne tokkotu natti dhaga'ama waa'ee araaraa kana keessatti. Innis maalinni qaamni lamaan kan abbootiin gadaa kun hin araarfina jedhani. Ilaalcha isaan furmaata isaan akeekan kanarratti qabanidha. Tokko warri abaa'oo Daawud Ibsaan hoogganaman durumaanuu jalqabanii isaanii erga biyyatti gallee booda waraanni keenya leenjifameetu poolisii Oromiyaa yookaan humna addaa Oromiyaa ta'a kan jedhu irratti waliigallee jedhanii yeroo hundumaa dubbatu. Waraana Asmaraadhaa fidan qofaa osoo hin taane waraana isaanii isa biyya keessa tures jechuu isaanii. Mootummaan garuu yommuu dubbatu yeroo hundumaa warra Asmaraadhaa dhufanii akkas jenneerra. Warra as biyya keessa turanii waa'ee isaanii hin dubbanne jedhu. Kanaaf waraana kana isa biyya keessa ture hiikkachuudhuma qaba malee waan biraan jiru jedhu warri mootummaa. Guyyaa tokko gadi ba'anii waraana amma biyya keessa jiru mooraatti galee leenjifamee poolisii Oromiyaa yookaan humna addaa Oromiyaatti dabalamatu isaan jedhanii dhaga'een beekonni gara kootiin. Kan isaan kana hin jenneef immoo humni kunii yoo humna duraan isaan qabanitti dabalamee jalaa dammassee irratti gaaffii kaasisee isaan irratti poolisii haa ta'u humna tikaa kana kaasisa kan jedhu sodaa qabu natti fakkaatu. Egaa warri maanguddoon warra abbootii gadaa jedhaman immoo wabooni mooraatti galee leenjii argatee hammi keessaa poolisii Oromiyaa fi humna addaa Oromiyaatti dabalame hammi immoo jireenya isaa jiraachuu barbaadu jiraata kan jedhu amanu akkasittiin araara kana buusuu barbaadu. Mootummaan garuu kana waan fudhate natti hin fakkaatu. Har'a guyyaa 4 tafe silaa guyyaa 20 gidduutti finna jedhanii. Duriidhuma isaayyuu qabsoo waggaa 150 ture guyyaa 20tti finna jechuun isaanii kan nama dhibuudha. Haa ta'u malee kan isaan amma ammaatti fixuu dhiisaati. Tarkaanfii tokkollee tarkaanfachuu dadhabanii ta'anii fi yommuu mootummaatti deddeebi'anii mootummaanii waan isaan barbaadan kennuufi diduu akka isaan barbaadanitti taasisuuf yeroo kennuu diduu darbees immoo waan nu hin beekne waan baay'een jiraachuu danda'a. Waan isaan hin ta'intu jira. Warri koree teeknikaa jedhamanii yeroo dheeraadhaaf yeroo nuu kennaa ammallee mootummaa wajjin haasa'aa jirra jechaa turanii ammallee yeroo nuu kennaa jechaa jiru. Kuni maal argisiisa? Warri koreen hin araarsina jedhee ka'e kuni waan mootummaan duraaniyyuu hin jedhin mooraatti gasheen leenjisee poolisii yookaan humna addaa Oromiyaatti dabala waan hin jedhin
waan kana waan jedhaniif isa kana harkaa fudhachuu didaniitu rakkisaa jiru natti fakkaata maanguddoota kana. So kanaafi mootummaan kun kan barbaadu waboon hiikkachuu gaaffii biraan hin jiru. Hiikkatee meeshaasaa mootummaatti kennee galee yoo barbaadan achi keessaa warra sabboontota gara fuulduraatti nu rakkisu jedhanii yaadanii akkuma amma gochaa jiranii qabanii hidhuu, ajjeesuu, reebuu, mana hidhaa tursuu kana sagantaan mootummaan kun waboodhaaf qabu. Maanguddoon kun akkuma amma Boleeskoo Daaniel Nadro jedhe yoo mootummaan kun kana godhe waan itti mootummaa kana dhaabanii hin qaban. Abbootiin gadaa kun mootummaan kun yoo waan akkasii godhe dhaabuu dhiisaati taa'eedhuma akka inni komitee isaanii wajjin haasa'uuf illee yeroo baay'ee kadhachaa turanii dadhabanii. Kanaaf waboonis immoo yoo araara jedhame kana akkuma jiru kanatti fudhatee gala ta'e waan isa eeggatu beekuu qaba. Waan isa eeggatu mooraa galuu mooraa keessatti akka bara 1992 waraanni bilisummaa Oromiyaa mooraa keessatti EPRDF'n dhume akkasumatti isaan eeggatanatti fakkaatan immoo ni yaadu. Yawusis EPRDF ture har'as EPRDF dandamatee jira. Bara sanas waboo fi abaa'oo balleessuudhaan ture qabsoon EPRDF har'as waboo fi abaa'oo balleessuudhaan qabsoon EPRDF. Kana keessaa abaa'oonis waboonis waan argatan hin jiru. Oromoonis waan argatu hin jiru jechuun barbaade waa'ee kanarratti. Tole egaa ulfaadhaa erga waa'ee waboo fi erga waa'ee waraana bilisummaa Oromoo akkasumas akeekuma qabsoon Oromoo ittiin eegale kaafne. Yeroo rakkoon akkanaa uumamu nagaa buusuudhaaf qaamni gidduu seenu riphee lolaan haal duree attamii faarratti hundaa'eeti silaa kan inni mootummaadhaa wajjiniin dubbatu mee muuxannoo riphee loltootaa irraa kaanee waan nu qoddan qabdu laata asumaan obbo Moosisaa. Biyyi humnaan qabamee sirna kolonii jalaa ture Oromoo qofaa miti. Biyyi lafaa baay'eetu akkasittiin ture. Uumaadhuma dhala namaatu hacuuccaa yeroo dheeraaf hin fudhatu ta'eetu uummanni kun hundumtu. Keessaa hammi tokko fincilanii kaanis qabsoo isaanii bakkaan ga'anii kaanis immoo ammallee irratti qabsaa'aa jiru. Isaan keessaa uummanni Oromoo tokko. Yeroo tokko uummanni akkasii kuni ijoolleensaa ka'aniitu hacuuccaa kanaa fi gabrummaa kana fudhachuu didaniitu wal ijaaranii irree uummata kanaa ta'anii bosonatti galanii riphee lolaa ta'anii qabsaa'utti ka'u. Dhugumaa duraan xinnoodhaan jalqabu utuma jedhanii jabaachaa deemu utuma jedhanii. Mootummaa isaan qabatee jiru dhiibuu jalqabu meeshaa sirraa argachuu jalqabu mo'anii jechuudha yookaan immoo gargaarsa biyya alaatii argatu utuma jedhanii jabaachaa dhufaniitu lafa qabatanii lafa kana difeendii gochaa gara fuulduraatti dhiibaa diina dhidhiibaa deemanii bilisummaa argatu yookaan immoo utuu achiin ga'in dura mootummaan isaan irratti qabsaa'anii akka isaan isa balleessuu danda'an hubachuurraan kan ka'e nagaa buusuu barbaadeetu haasaadhaan. Iddoo ga'a wanti kun. Immoo haasaadhaan iddoo ga'u kan garlachuuf hin baabsine qaamni gidduu ta'anii maanguddoota biyyaas ta'uu danda'u, mootummoota dhiyaa ta'uu danda'u, United Nations isa jedhan ta'uu danda'a. Gidduu ta'anii haasa'anii garlachuu waan barbaadu hubataniitu gar tokko irratti illee humnaan utuu impoozii godhin haasofsiisanii waan isaan barbaadan gaafatanii gara sanatti akka isaan walii galan godhu. Yeroo hundumaa walqixxee argatu jechuun miti maree ta'uu fi laafilaamee haasa'an keessatti. Inni caalaa humna qabu caalaa argachuu danda'a. Inni humna xinnaa qabu xinnaa argachuu danda'a. Garuu yeroo sanatti waan isaan argachuu danda'anii waan isaan irratti waliigalan irratti waliigalchuu jechuudha. Yommuu waliigalchan kana akka adda addaatti waliigalchuu danda'u. Kaani hamma tokko lafa qaqqabatanii jiru ta'a. Warri lafa qabatanii akka lafa qabatanii jirtanitti turtaniitu utuu walitti hin darbini gidduu kana immoo akkasii walitti hin dabarre waan eegu gooneetu. Yeroo akkasii keessatti yookaan filmaata godhatanii yookaan waan tokko godhatanii fixattu dubbii keessanii kan jedhu ta'uu danda'a. Yeroo biraatti immoo warri fincilee lolaa jiru kuni warri qabsoo hidhannootti jiru warri bilisummaaf qabsaa'aa jiru kuni mootummaadhuma jiru keessatti qooda fudhatanii aangoo mootummaa kana keessaa hirmaatanii iddoo godhatanii akkasittiin yeroo nammanaa godhameetu filmaataan immoo furmaatatti gootu jedhama. Foormulaa baay'eetu jira kan biyya lafaa irratti argine akkatti waan kana walii gashani. Warri uummata sana keessaa baane jedhanii diinaa wajjin hojjetanii aangoo qabanneerra jedhanii ammalleetu diinaaf hojjetanii warra qabsoo bilisummaatti jiru kanaanii harka kennachiisuu fi maanguddoo walitti qabanii yommuu bobbaasanii yeroo duraafan arge kana. Reefu kanaan argee fi gatiin barataa seenaa hin taaneef natti fakkaata jiraachuu danda'a garuu kan keenya kuni akkas ta'e. OPDO'n duris diinaa wajjin hojjechaa turan warra wayyaanee wajjin. Ammas warra Amaaraa fi warra Gimboota Sabaatti wajjin hojjechaa jiru. Warra qabsoo bilisummaaf deemu garuu harka kennachiisuudhaafiti maanguddoota walitti qabanii isaan biratti immoo
namoota yaada isaanii qaban, namoota akkuma isaanii qabsoo hidhannoo balleessuu barbaadan, qabsoo Oromoo dadhabsiisuu barbaadan walitti qabaniitu waan kanatti bobbaasaa jiru. Oromoon kana diduu qabaa, irratti dammaquu qabaa. Bilisummaan Oromoo yoo nagaa waan dhufu ta'e haala Oromoon keessatti hiree isaa fi murteeffatu. Utoo mootummaa amma jiru mootummaa OPDO kan yeroo tokkotti wayyaaneef ergamaa ture, kan har'a warra Amaaraaf ergamu kanarratti tu dippeendiin godhin amantaa isaa hundumaa kanarratti tu hin gatin humna isarraa adda ta'e qabaatee mootummaa kana dhiibee hiree murteeffannoo Oromoon ga'uu kan danda'u humna qabaatee gara sanatti yoo deeme malee Oromoon haasaa maanguddoo fi haasaa adda addaatiin humnatti amma horate kana facaaseenaan waboo kennee jennaan kana booda Oromoon kabajallee hin qabu. Kanaaf kan keenya kun akkasitti ilaalamuu qabaan jedhan. Tole egaa ulfaadhaa obbo Daani'el egaa yaaduma kana keessaa osoo hin bahin waan irratti dabaltan yoo qabaatan osoo irratti nu dabaltanii. Tole. Wanti irratti dabalu muuxannoo biyya garaagaraa keessatti keessumatti antaay koloniyaal kan jedhu wal'aansoo koloneeffataa ofirraa kaasuu kan jedhamu kan beekame lola addunyaa isa lammaffaa asitti biyya dheeraatti biyya Latiin Ameerikaa, Eeshiyaa keessatti, Afrikaa keessatti deemaa ture keessatti muuxannoo garaagaraa ilaaluu hin dandeenye. Haa ta'u malee si'a baay'ee yeroo araara jedhamu akkuma obboleessi koo amma kaasee wanti yuunikii godhu kan Oromoo warra Oromoo ta'anii wal'aansoo Oromoo dura dhaabbatan warra Oromoo ta'anii ofii isaaniitii dhaqanii Habashaatti harka isaanii kennatanii achi as galagalanii horiidhaan dantaa mataa isaaniitiin bitamanii Oromoo irratti duulan har'a gadi ba'ee waa'ee jaarsoliidhaa, waa'ee abbaa gadaa, waa'ee maaloo kan odeessu jira kan. Oromoo hiree mataa isaatii akka inni murteeffatu kan gochuu barbaadu murni achi keessaa dhugaadhaaf dhaabate waan hin jirreefi yuunikii godha kun haaraadhuma godha. Tokko lammata immoo yeroo araarri jedhamu wal'aansoo kanaan dura darbe yeroo ilaallu si'a baay'ee kan lamaan isaaniitiif hin baabsine murna isaa riphee lolaatii fi murna mootummaatiif kan hin baabsine qaama sadaffaa alaa dhufetu gidduutti qooda fudhata. Isimuyyuu lafa ragaa qabatamaan jirutti gadi ba'ee dubbata. Har'a amma yeroo ilaallu ABO'n kan obbo Daawudiin durfamu sabatti dabarsee kenneeraa jedha. Sabatti dabarsee kenneeraa ani keessaan qabuu jedhee taa'eera. Amma Oromoon gattaa'ee riphee lolaa isa amma sabatti kenname jedhu kana mee dura nama waa'ee siyaasaa dubbatuufiituu itti goona hin jennu. Maaliif namni siyaasaa silaasaanii dubbatu dhaabi kuni amma ofirraa ani galche kunoo ani itti gaafataman qabuu jedhe. Biyyi dhaqee fuulaa fuulatti riphee lolaan wajjin haasa'u jiru. Riphee lolaan hin lola. Garuu siyaasaadhaa fi waa'ee araaraa, waa'ee dippiloomaasii kan hojjetuu fi nama bakka buufata. Jira warra siyaasaa kanatu waa'ee araaraa, waa'ee mootummaa wajjin haasa'amu, waa'ee qaama sadaffaadhaa wajjin haasa'amu kan hojjetu warra kana. Amma kan Oromoo riphee lolaan kophaatti hafee dhaabii isaanii wajjin hojjetu amma kan vizibil ta'ee hin jiru. Kan lamaanuu qindeessee dhufee kunoo nuyi nu wajjin haasa'a kan jedhu amma har'a hin jiru. Daayireektilii dhumatu hamma danda'anii inni kaanii yookiin maroo yookiin immoo isa gara kibbaa jiru koominikeetii goonaa maaloo jedhanii waan hin jirre odeessu. Waan akkasiidhaa hin jiru. Sirnaa ala wanti deemaa jiru. Kanaaf qaamni sadaffaan namatti wajjin haasa'u qabaachuu qaba. Tokkoffaa qaamni sadaffaan jiraachuu. Lammata ceasefire kan jedhamu lola addunyaa kanarra riphee lolaadhaaf mootummoota hundumaatii wajjin koloneeffataa wajjin kan godhame jalqaba hunduma dura ceasefire waraana dhaabuudha. Waraana gamaas gamanaas akka xiitiin tokko walitti hin dhukaafamne gochuudha. Lafa qabatan qabatanii taa'aniitu kana booddee warri bakka bu'ooti siyaasaadha haasaa godhu. Wanti amma deemaa jiru kuni akkuma waan addunyaa irratti ta'ee hin beeknedha. Seenaa keessatti waan akkasii argee hin beeku akkuma obboleessi koo jedhe. Kanaafitu ammallee riphee lolaan hamma danda'ame itti fufee lolatee nama bakka buufatee nama haasa'u ganaa isayyuu yeroo fudhataa jechuu kooti. So waanuma haaraatu ta'aa jira Oromoo keessatti. Kanaaf Oromoon humna ishee amma qabu kana gadhiisee mooraatti galchisiisee ficcisiisuurra waboo kana qabatee hamma danda'ametti namatti godhatee lola isaatti fufee araaras yoo ta'e humnarraa ka'ee araaramu irreerraa ka'ee araaramu malee akkuma ittiin araarre ta'ees hin beeku ta'uus immoo hin danda'u kanaan jedhan. Tole egaa ulfaadhaa egaa akkuma namuu quba qabu uummanni Oromoodhaa erga gaafa kololeeffatamee gabrummaattis kufee jalqabee yeroo tokkoyyuu qabsoo irraa taa'ee hin beeku karaa dheeraa deemeetu as ga'ee tokkummaa sabichaas kan qabsaa'otaas immoo addaan facaasuudhaaf kololeeffattoonni mootota Habashaa darbaniif kan amma jirus waan hin godhin hin jiru.
Haa ta'uti adeemsi amma deemamaa jiru kun immoo irra afaan Oromoo dubbataniin waan ta'eef uummanni Oromoos waan mooffamaa jiru fakkaata. Tokkummaa qeerroo fi qarreen Oromoo aarsaa dhiigaaf lubbuu isaaniin Oromoo barootaaf diinni addaan qoodee ture tokkoomsan ammoo yeroo ammaatti warra afaan Oromoo dubbatan kun gargar qoodanii Oromoo kutaa kutaatti caccabsanii waan jiranis fakkaata waan amma argaa jirru kanarraa. Amma kan akka malee miidhamaa jiru Oromoota lixa Oromiyaadhaa godina Wallaggaa afuranii godina Iluu Abbaa Booraa giddugala Oromiyaa lixa Shawaa akkasumas godina Booranaa fi godina Gujii Lixaa fi Gujii Ba'aati. Mee duguuggaan sanyii kun saamichi gudeeddaan walumaa gala gidiraan uummata Oromoo bakkoota nama maqaa dha'e kanarratti raawwatamaa jiru kun maaliif kutaa Oromoo sakaanirraatti addatti ba'ee akkas ta'aa jira isinitti fakkaatame yaada attamii qabdu kanarratti obbo Moosisaa? Gabaabaadhumatti yaadan kanarratti qabu mootummaan amma jiru akkuma mootummoota Itoophiyaa yeroo adda addaatti darbaa dhufanii gargar baasee rukutuu tooftaa jiru. Dura tokkummaa isaanii balleessuu yaalu. Isa booda gar tokko rukutuu gar tokko ofitti qabu yemmuu isa sana dadhabsiisanii akka turanii isa sila ofitti qabanis immoo rukutuu akkasittiin tokko tokkoon balleessuudhaaf waan godhamaa jiru dhanatti fakkaataanaan. Akkuma sila kaase akeekni OPDO tokko mootummaa PRDF dandamachiisuu ture. Lammaffaa Itoophiyaummaan badaa jiraa isa deebifnee ijaarraa kan jedhuun ka'an. Tooftaan isaan ittiin waan kana bakkaan ga'uu yaalanii qabsoo Oromoo kan shaffisaa deemaa jiru. Hin hooggannanii dura bu'anii suuta jechisiisuu fi lammaffaa immoo tokkummaa Oromoo laaffisuudhaanii akka Oromoon waliigalee tokko ta'ee yemmuu rakkoon jiru wal waammatee walitti birmatee qabsoo irratti waliin gargaarre gochuu fi tokkummaa isaa laaffisuudha tooftaan gara biraan. Tooftaa isaanii kanatti milkaa'aa hin jiran jechuu hin dandeenyu. Maaliif tokko qabsoo bilisummaa Oromoo kan shaffisaa ture amma qabbaneessanii jiru natti fakkaata. Maaliif qeerroon qarreen uummanni Oromoo kan qabsoo kana finiinsaa turanii amma bakka hedduutti hiramanii sagaleen isaanii xiqqaatee jira. Akka yeroo darbeetti qabsoon bilisummaa Oromoo kuni akka gaariitti shaffisee hin jiru. Amma waan ittiin gowwoomfamaa jiru Oromootu biyya bitaa jira. Muummeen ministeeraa Oromoodha. Kanaafi yeroo nuu kennaa kan jedhuuni qabsoo Oromoo laaffisanii jiru. Suuta jechisiisanii jiru beekamaadha kun. Lammaffaa Oromoon akka isaa durii wal dhaga'ee waliin qabsaa'uu fi waliif dirmachuu hanqatee jira. Fakkeenyaaf yeroo lixaa fi kibba Oromiyaatti raayyaan ittisaa PRDF dararamaa ammanaa hin jedhamne geessisaa jiru. Oromoon kaanii gargaaruu dhiifnaan kun maaliif obboleeyyan keenya irratti godhamaa jirallee jedhanii gaafachaa hin jiran irri caalu. Kana hundaa immoo laallu tooftaan OPDO'n ittiin kaate milkaa'aa hin jiru jechuu hin dandeenyu. Dhugaatti akeekni isaanii bakka ga'aa jira innis immoo gaafachuu dandeenya. Akkuma sila jedhee PRDF dandamachiisuu fi Oromummaa dadhabsiisanii Itoophiyaummaa dagaagsuun inni jedhu immoo bakka ga'aa jira inni ilaalle tokkoffaa har'a kunoo mootummaan PRDF dandamatee jira. Aangoo walirraa fudhachuun kanneen dur waliin Oromoo saamaa turan keessaa amma tokko hidhuun darbee yoo jiraatu malee mootummaan PRDF farra jabaatee socho'aa jira. Filmaata yeroo darbe korojoo hatee mo'atee ammallee qabatee ta'a. Dandamatee filmaata hatee qabatee mootummaa ta'ee fudhatamee ta'a ammallee. Kanaaf PRDF dandamateera. Isa sana amma ammaatti milkaa'aniiru jechuu dandeenya. Waa'ee Itoophiyaummaa dagaagsuu eessa ga'ee yoo jennee ilaalle innis guddachaa jira. Har'a hoogganoonni maqaa Oromoo dhahatanii sosso'aa jiranii suusii Itoophiyaummaa qabna jedhanii labsu. Minilik Haayile Sillaasee faarsu. Siidaa ijaaruuf sabboonummaan Oromoo saba guddaa xiqqeessifaa jedhee muummichi ministeeraa Baahir Daar fa'itti immoo jedhan dhageenyeerra. Biyya Amaaraa dhaqanii immoo dubbatan. Itoophiyaan biyya federaalofti ta'uu irraanfatanii Itoophiyaa luulaawwinnatti aanni daraaddarmu. Itoophiyaallee qeequun dhorkaadha yommuu jedhan fa'aa dhaga'amu jedhan. Mirga sabootaaf heerri Itoophiyaa isaan baafatan kennu yoo dhimma ba'anii uummatoonni mootummaa federaalaa sana keessaa ba'uu barbaadan yoo jiraatan illee akka dhimma ittiin baanee fi sossodaachisutti jirama amma si'an. Mootummaan kuni humnoota Amaaraa wajjin ta'uun federaalummaallee balleessuuf deemaa akka jirutti hubadhaan. Daangaan Oromoo, afaan Oromoo, qubeen Oromoo hundi isaa balaatu itti aggaammatamee jira akkan ilaalutti yeroo kanatti. Wabii bilisummaa Oromootii fi waboon furtuudha yeroo ammaatti. Kana uummanni Oromoo hubachuu barbaachisaa jechuun barbaada.
Tole egaa ulfaadhaa gara obbo Daani'eliittiin deebi'a. Obbo Daani'el egaa jalqaba irratti waa'ee jaarummaaf adeemsa jaarummaa akkamittiin ilaalamaa irraatii kaane kan biraan ammoo tooftaa koloneeffattoonni mootota Habashaa darbaniif kan amma jiran illee itti fayyadamanii uummata Oromoo gargar qoodan bara kolonii isaanii tutturfataniif gabrummaa uummata Oromoo irra bubbulchanii qabeenya saasaaman fa'aa dubbataa dhufne amma immoo kan ta'aa jiru haala ittaanu mijeeffatuudhaaf. Waan kabiraa waan dhalchanii jiran fakkaata. Miidiyaaleen Oromoodhaa osoo hin hafin Oromoonis amma kan inni haasa'aa jiru dhimma siidaan Haayile Sillaaseef ijaaramuuti. Waan jarri kun kanaan dura gochaa turan irraati. Ammas ijoo dubbiidhaa yookaan lafa Oromoon itti xiyyeeffatee jiru akka Oromoon hin laalleef ija isaa gara biraatti maqsuu hin fakkaatu obbo Daani'el. Keessumatti jabana dargii yeroo Haayile Sillaaseen kufee Jeneraal Taaddasee Faannii qabanii sirba guddaatu ta'e Beeraawii Tiyaatirii jedhu Finfinnee keessatti. Namni keenya inuma maraadhi gaafa sana yeroo sana baay'ee ijoolleen ture nan arga. Namoonni tokko dhufanii maal jedhu jala lakki sirba kana dhiisaatii ila Habashaanii wal ijaaraa jiru nutti qaxxisaa jiru gaaf tokko wayiin nutti gadi ba'uu jedhan. Hin turre Jeneraal Faannii ajjeefamanii. Maa inni kun yeroo hundumaa Oromooni gara sirbaa gara gammachuu gara dhiichisaati malee Habashaanii dhokatee maal narratti hojjetaa jira waan jedhu ni ilaala. Kana yeroo hundumaa yeroodhaa yerootti kufaati kan itti fidaa dhufa. Ammas kanumatti itti jira. Amma immoo waa'ee siidaa Haayile Sillaasee gadi fudhatee bahe namichi kun. Siidaa abbaa fedhee yoo dhaaban Oromoodhaa fi har'a isa Oromoo lixa keessatti fi kaabaaf kibba keessatti dhumaa jiru caale moo maalumatu kana isaan iyyisuu waa'ee siidaa Haayile Sillaasee haasa'u Habashaanii Finfinnee keessatti Oromoo ari'ee lafarraa fudhataa jira. Kanallee ni ilaalan of duuba galagalanii. Oromoon hamma dhaabbatee kana ilaaluu danda'utti akkuma mo'ametti akkuma kufetti itti fufa. Kanaaf baay'ee rakkinni Oromoo yeroo isaan waa tokko gadi fudhatanii ka'anii dhaabbatee ilaaluu qabu. Siidaa Haayile Sillaasee Finfinnee keessa iddoo hundumatti yoo dhaaban baazuqaa tokkoon kaasuun hin danda'amu. Gaafa walabummaan baazuqaa tokko ishee ga'a. Maanni guddaan isaa kun guddaa miti. Dhagaa dhaabuun waa'ee dhagaa kana odeessuun ittumaarii miiraa Oromoo kaasanii Oromoon gara sana akka inni ilaalu godhanii ofii isaaniitti harka lafa jalaatiin har'a yeroo waa'ee Haayile Sillaasee kana odeessinu Wallagga keessatti akka meeqa gubataa jiru. Gaara Arbaa gubanii, Qirixxeen gubanii, achi Saasigamoo maal jedhan achi gubu iddoo hallee gubaa jiru. Ijoollee fixaa jiru. Aanaa 5 buqqisaa jiru. Namni bosonatti baqataa jira. Kana namni kaasu hin jiru. Gujii keessa akkasitti qalamaa jira uummanni Oromoo. Kana namni kaasu hin jiru. Waa'ee siidaa Haayile Sillaasee kana haasa'u. Kuni diraamaa isaan hojjetan duukaa buunee ibsa duwwaa. Ajandaa isaan nutti darbatan buunee isatti iyyuu duwwaadha Oromoon. Hamma kana dhaabutti Oromoon rakkina guddaatti adeemaa jiran jedhan. Ilaa hamma gurupiin poolitikaadhaa biyya sana keessatti galan waa'ee dhumaatii Oromoo jiru namni tokko gadi bahee dubbatu. Osoo ofiisa isaanii cufaa jiranii nagaadhumaan karaarra deemu guddaa godhanii fudhatanii dhalli akka hantuuta summii nyaachisanii ajajanii achi keessa taa'u. Inni kaani ijisaa garaa isaarra jira. Iji dhala namaa adda keerra fuula keerra kan iji sii kaa'eefi dafee sammuu kee wajjin akka inni kontaaktii godhuuf. Kan garaa isaatiin yaadu immoo iji isaa garaacha isaarra jira. Baay'ee isaanii iji isaanii garaarra jira. Dantaa isaaniirra jira. Waa'ee garaa isaaniiti kan inni ilaalu. Waa'ee garaa isaaniiti kan inni sammuu isaaniitti riippoortii godhu. Garaan koo guuteera moo hin guunne isa jedhuudha iji isaanii garaacha isaaniirra jira baay'eedhaan. Hamma kana fuudhanii akka dhala namaatti yaaduu danda'anii biyya sana keessa jiraachuun waajjira banachuun wallaansoo qabuun mirga kooti hamma jedhetti homa tokko gochuun hin danda'amu waa'ee saba keenya. Baay'ee rakkina guddaatti adeemaa jirra akka amma jiru kanatti ajandaa isaan nuu kaa'an duukaa fi gudhaanii wallaansoo jiru hundumaa laamsheessaa deemnaa jechuudha. Bu'aa hamma kanaan dura qeerroo qarreen dhiiga isaanii itti dhangalaasan kana akkasumatti faca'ee hafaa jechuudha. Kuni itti yaadamuu qaba. Waan baay'isee uummanni Oromoo akka jirutti itti yaaduu qabuudhaan jedhan. Tole egaa ulfaadhaa gara maayisaatti geessaa jirra. Mee obbo Moosisaa Osaa yaadota ammaa kaasaa oolle irratti akka cuunfaatti ta'u yookaan ammoo kan inni hafe jettan kan itti dabaltan yoo jiraate itti nu dabalaa. Gaariidha. Waa'een mootummaan kun mootummaan amma jiru mootummaan itti yaaduudheef kan OPDOdhaan geggeeffamu dhimmoota fardii ta'an kan uummanni Oromoo irratti hojjechuu qabuu fi ilaalcha gahaa kennuu fi qaburraa ilaalcha uummata Oromoo gara biraatti deebisuudhaa fi yeroo adda addaatti waan xixiqqoo kana uumee uummata keenyaaf anfaajjeessuu kaaftanii waan itti dabalu yoo jiraate qabeenya biyya Oromiyaatii ba'uun miidiyaa ijaarratee fi ijaarmaa ijaarrateetti dhimma ba'ee uummata Oromoo karaa baay'ee karaa olola sobaa jechuu kooti ittiin anfaajjessaa jira. Fakkeenyaaf amma si'ana biyya sana keessatti biyya keenya keessatti
baga dhaabni siyaasaa bilisummaa nun baasin faayimu nami jedhu dhageenya. Maal jechuudha kuni dhaabni siyaasaa iyyuu nun barbaachisu bilisummaa ba'uufni dhaaba siyaasaa iyyuu hin barbaannu. Nuti akkasumattiin akkuma yeroo darbe qeerroof qarreen ka'anii godhanitti bilisummaa ba'aniirra. Amma nun barbaachisu yoosis waan dhaaba siyaasaa malee bilisummaa ba'aneefi ammas gara fuulduraatti dhaabni siyaasaa waan nu barbaachisu miti. Mootummaa dhumti nu gahaa jechuudha waansa. Baga dhaabni siyaasaa bilisummaa nun baasin jechuun utuu nu baasaniiru ta'e mootummaa kanarra hammaatu jechuudha. Kana mootummaa kanatu uume maaliif mootummaan kun dhaabota siyaasaa qabsoo bilisummaa Oromoo fi hojjetanii na dadhabsiisu na kuffisu filmaataanis narraa fudhatu jedhee waan yaaduufiti ammuma ka'ee uummata Oromoo ijoollee Oromoo akkasittiin gowwoomsaa jira. Hundumtuu bilisummaa Oromootti walqixa gumaachee waan jedhantu jira. Warri umrii isaanii guutuu qabsoo Oromootti balleessee fi warri kaleessa akka OPDO Oromoo ajjeesaa fi saamaa fi dararaa turanii waluma qixxee ijuma tokkoon ilaalamuu qabu. Isaan kun hundumtuu waluma qixxee gumaachanii jedhamaa jira. OPDO'n qabsoo kanaa akkas gootee wayyaanii galagashitee kanaaf galata kennuufii qabna. OPDO'n waggaa 27 waan uummata keenya goote, kan hiite, kan ajjeefte, kan dararte, kan saamte, kan qabeenya gubde, kanaafiyyuu kaffaltee yoo ta'u fixini waan isheenii wayyaanii wajjin kuftee baduu mannaa. Mootummaan kun yoo completely kufe immoo waan waggaa 27 gochaa turteef waan itti gaafatamtuuf inni akka hin dhufneef EPRDF hin daddamachiisuuf goote kanaafiti akka galateeffannu nurraa eegama. Kun hundumtuu uummanni beekaa itti yaadee godhee jechuu kootu hin ta'in horii Oromiyaadhaa argamu, maallaqa Oromiyaadhaa argamu, qabeenya immoo Oromiyaatti miidiyaa ittiin ijaarratanii, ittiin namoota bitanii, namootuma Oromoo ta'aniyyuu bitanii waan ittiin facaasanidha. Uummata keenya akkasittiin garmalee dogoggorsaa akka ta'an jiranii gaaffiin hin jiru. Yeroo darbee wayyaanee jalatti gochaa turanii amma immoo akka arginutti warra Amaaraa fi warra Gimboot Sabaatti jalatti gochaa jiru. Kanaaf uummanni keenya hin dammaqa. Har'aaf gochuu danda'u malee yeroo dheeraaf gochuu hin danda'ani. Dhumarratti ani waan ani kaasuu barbaade waa'ee araaraa fi waa'ee waboo hiikkachiisuu mootummaan kun barbaadu karaa abbootii gadaa araara jedheessa adeemurraa kaane. Isa kanarrattanii waan jechuu barbaadu yoo jiraate furmaanni rakkoo kanaaf akeekamu yookaan heeramu isaan jedhan kana qofaa miti. Waboon hiikkatee mooraatti galee isaan harkatti kufuu qofaa miti. Furmaanni adda addaa jiraachuu danda'a. Isa keessaa tokko waraanni mootummaa amma jiruu fi waboon wal cina jiraachuu danda'u. Utuu walitti hin bu'in lafa lachuu jiran utuu hin gahin. Raayyaan ittisaa EPRDF amma biyya sana keessa jiru utuu waboon adamsin lafa waboon jiru utuu hin gahin waboonis utuu isatti deemee isan adamsin wal cina jiraatanii filannoo hundaaf haqa ta'ee fi wal qixxee ta'etti adeemuudhaani isa booda qaamni Oromiyaa keessaa sagalee wayyabaan filame kan Oromiyaa geggeessuuf deemu waa'ee waboo irratti murtii gochuu danda'a. Hamma sanatti wal cina jiraachuu danda'u. Biyyoota adda addaatti yaada kan akkas hin bal'iftan hin barbaadamu. Yeroo baay'ee kan dhageenyu waraanni lama biyya tokko keessa jiraachuu hin danda'u. Kanaaf waboon hiikkatu yookaan ammoo waraana biyyaa yookaan poolisii Oromiyaatti makamuu qabaa jedhaniitu jala muranii waraanni lama biyya tokko keessa jiraachuu hin danda'u jedhu. Isin immoo kan isin jechaa jirtan jiraachuu danda'aadha. Bifa kamiin jiraachuu danda'a yookaan muuxannoo akkamiitu jira isa kana soo ifaa gootanii dhaggeeffattoota keenyaaf. Baay'ee gaariidha. Kuni haaraa miti. Yaada haaraa miti waan har'a uumamu miti. Kanaan duras ta'ee beeka. Yoo yaadattu taatanii impaayeruma Itoophiyaa kana keessatti illee ta'ee beeka. Bara 1991 keessa yommuu warri wayyaanee fi warri PRDF kun karaa kaabaa lolaa dhufanii amma tokko qabatanii abaa'oon immoo karaa lixaa karaa bahaas lolaa yommuu dhufee lafa qabatu waraanni kun lachuu wal bira jiraachaa turan. Silaa yaadni isaa utuu walitti hin bu'in wal bira jiraachaa filmaatatti deemamee uummanni akka hogganoota isaa filatu ture. Waan irratti waliigalame sana cabsee wanni kun akka hin hojjenne kan godhe eenyu akka ta'e beekamaadha. Mootummaa EPRDF isuma har'a jiru kanatu yoosis akkas godhe. Malee karaa abaa'oo akkasittiin wal cina deemnee filmaata geenye uummanni filachuu danda'a kan jedhu abaa'oon fudhatee akkasitti jiraachaa ture. Yeroo sana waan kufee isa jedhurraa yoo ka'u ta'e namoonni hin danda'amu jedhan yeroo sanas taanaan abaa'oo miti kan kuffise. Har'as yoo PRDF hin kabaja ta'e waan kana yoo akkasitti walii galame abaa'oon akka kabaju shakkiin hin jiru. Warra abaa'oo geggeessaniif dubbachuu kolleetu hin ta'in hamma abaa'oo beekutti akkanni waan kana kabajee hundi isaanii lafa jiranitti dhaabbatanii nagaa buusuudhaaf jechuudha.
lafa jiran turanii filmaanni ta'ee filmaata booda qaamni filmaata kana moo'ee murtii gochuu danda'a dubbii amma jiru kanarratti. Egaa bara 1991-92 dhiibbaadhuma yookaan ammoo waan irratti walii galan sana fudhatuu dhabuu mootummaa EPRDF kanuma amma jiru kanaan rakkoon sun dhalatee adda bilisummaa Oromoo dhiibamee ba'ee inni kaanis immoo waraanni mooraa keessatti dhume. Ammas immoo haalli mul'ataa jiru jaarummaamti yeroo dubbatamaa jirutti waraana adamsuun itti fufee jira. Uummata Oromoo waraanni kun keessa socho'us ammoo bifa kanaan kan isaan fixaa jiran. Isa kanaaf maaltu abdii ta'uu danda'a? Tarii muuxannoo biyyoota ollaa kan haala akkasii keessa darbaniifaa yookaan kaaftan jiraati. Sirriidha. Inni biyya keenyaa fakkeenya isa duraati. Inni biyya keenyaas keessatti ta'es kan kufe mootummaa EPRDFitu waan irratti walii galame kabajuu dideetu kufee jechuu kan jedhe malee ollaa keenyas ilaaluu dandeenya. Sudaan kibbaa fakkeenyaaf. Sudaan kibbaa fi Sudaanii yemmuu walii galanii Sudaan kibbaa waraana isaanii hin facaafne fakkeenyaaf. Waraanni isaanii akkuma jiranitti turaniitu waggaa 5 fi mootummaa sana keessa isaanis turanii waggaa 5 booda referendamii isaanii godhatanii gargar ba'an. Biyya baay'ee kaasuu dandeenya Afrikaa keessaa kan waraanonni lafa qaqqabachaa walitti dhufanii iddoo sanatti turanii booda filmaata godhatanii gargar wannoo ta'an. Kan bakka hin ga'inis jira dhugaadha. Garuu kun hin ta'u kan jennuu fi EPRDF gatii hin barbaanneef yoo ta'e malee isaati hin danda'amu jechuu hin dandeenye waan irratti walii galame. EPRDF kabajuu hin danda'a taanaan kun ta'uu hin danda'a. Waraanni kuni wal bira jiraachuu hin danda'a. EPRDF immoo kabajuuf fedhii hin qabu taanaan waan inni jechaa jiru humnaan hin hiikkachiisa, sin cabsa. Hiikkattee mooraa kootti galte malee hin ta'uu jechuu isaati waboodhaan. Waboon immoo akka amma argaa jirutti kana fudhachuuf hin deemu. Nagaan dhufuuf hin deemu. Utuu humnaaniyyuu waraanni EPRDF humnaaniyyuu waboo cabse hin danda'atu ta'e hin danda'u iyyuu malee maaliif waboon uummataan fudhatamee waan jiruuf. Utuma danda'eeyyuu ammaaf cabse nagaa argachuu hin danda'u. Nagaan inni nan buusa jedhee yaadu kuni waaraa ta'uu hin danda'u. Maaliif humna uummanni tokko fudhatee of keessatti jiraachisee, nyaachisee, uffisee, dhossee, odeeffannoo kenneefi of keessa jiraachisu waraanni kamillee waraana Itoophiyaa dhiisaati waraanni Ameerikaallee hin dandeenye waan akkasii. Kanaaf wal bira jiraachuu hin danda'anii kan jedhamuu fi EPRDFitu hin barbaanne mootummaa Abiyyifaatu hin barbaanne irraa kan hafe hin danda'ama. Iddoo baay'eettis ta'eera wal cina turanii amma filannootti deemuu danda'u jechuuf kan jedhe. Uummata rukutuun inni waan beekamaadha. Qabsoo akkasii keessatti uummanni tokko hin filata. Keessumattuu uummanni ijoolleensaa irree isaa ta'uuf wal ijaaranii isa keessa socho'anii isa gargaaranii diina isaa irraa faccisanii hamma lubbuu kennuutti ijoollee isaa kana hin kunuunsa hin eegaa hin gargaara. Diinni immoo immoo kana argu uummata kana rukutuun akka isaan ijoollee isaanii kana hin deeggarre hin gargaarre gochuun waanuma jirudha. Isa kana egaa lafa diinni itti akkas godhee ijoollee fi haadhaaf abbaa gargar baasee haatiif abbaan ijoollee isaanii dabarsanii kennanii dhaga'een beeku gaa nama ammaatti seenaa keessatti kuni qabsoo Oromoo caalaadhuma jabeessa caalaadhuma cimsa malee waan laaffisaa deemu natti hin fakkaatu jechuun barbaada gara kootiin. Tole ulfaadhaa obbo Moosisaa gara obbo Daani'elitti immoo deebina. Obbo Daani'el qabxiilee kaafne amma irratti tarii waan filaatii itti dabaluu barbaadan yoo jiraate itti dabaltanii gaadhuma irratti immoo gama keessan lamaaniin iyyuu dhaamsa waliigalaan goolamna. Tole galatoomi. Inni obbo Moosisaan jedhu dhugaadhaa hin danda'ama ture. Amma akkan ilaalutti garuu isteejiin suni darbameera. Bira kunneera. Maaliif EPRDF akka amma jirutti mootummaan Abiyyi keessumatti warra raayit wingii Amaaraa Gimboot sabaattiidhaan Amaara jala galeera. Oromoo akka saba tokkootti filannootti dhiyaate akka dhala namaatti dhiyaateetu nu wajjin paarlaamaa keessa taa'uun irra jira warra hin jenne jala galaniiru. Hawwii isaatii fi viizinii isaa ibsee himeera. Namni kuni mootummaa Haayile Sillaasee kan Minilikii kan harka muree harma muree sana isa sana deebisuudhaaf carraaqqii akka godhu ibseera. Kanaaf inni amma waboon akka imbaa'ee Itoophiyaa sanaatti akka qaama Oromootti ilaalame akka namaatti ilaalame nagaa buusuun hin danda'ama inni jedhamu an karaa koo isteejii sana dabarreerraa jechuudha. Egzaampilii gaarii kaase obbo Moosisaan kan Saawuzan Sudaanii dhuguma gara waggaa 5 wajjinuma ta'anii referendamiitti dhiyeessanii referendamiidhaanii walabummaa isaanii laaffatan. Garuu kun ta'e lola waggaa dheeraa eegalolanii irree isaanii jabeeffatanii lafa qabatanii Sudaanii akka hin moone eegal liqimsee booddee
eega rukutanii of keessaa baasanii booddee Juubaa eega fudhatanii Malakaalii eega fudhatanii eega Southern Sudan completely control godhaniitu warri third party gidduu lixee kuni mo'amaa hin jiru. Kanaafi referendamitti dhiyaachuutu irra jira kan jedhuudhaanitu tasgabbeessan. Addi bilisummaa Oromoo sadarkaa sana hin geenye waboon kan inni gochuun irra jiru akka dhaamsa kootiitti waa'ee araaraa maaloo kana akka inni soba ta'e akka inni gowwoomsaa ta'e ilmaan nabashaa akka isheen gowwoomsuudhaaf deemtu kana baratee lola isaa itti fufee lafa qabatu itti fufee jabaatee saba isaa keessa waan jiruufi saba ofii keessa namni jiru aktuu sabi isaa akkasii wajjin dhaabatu dafee lafa qabataa biyya saba bal'ifataa irree isaa jabaafatee booddee inni amma jedhamu kuni waggaa 3-4 booddee dhufuu danda'a. Yeroo hundumaa araara yookiin negotiation wanti jedhamu seera negotiationii keessatti paartiin lama yeroo fudhate dhufanii from weak point kan inni negotiate godhu. Jechuun lafa humna hin qabnetti eega humna horattee booddeedhatu gabatee negotiationitti dhiyaata. Harka duwwaan dhiyaata. Leverage qabaata. Irree kee qabatteetu negotiationitti dhiyaata. Sadarkaa sana ga'eera waboonarra hin geenye. Ofiyyuu adamfamaa baqataa jira. Yeroo sadarkaa sana ga'u mootummaan gaaffii waboo gaaffii saba Oromoo fudhata. Qaami sadaffaan hagaluu isa jedhu fudhachuu danda'a. Kanaaf amma waa'ee dhuma araaraa kana waa'ee jaarsolii kana mataasaa keessaa baasee lola isaa itti fufee jabaatee lafa qabataa deemuu qaba. Kun beekamuu qaba. Kana yaadi koo. Tole egaa dhugaadhumatti obbo Moosisaa Oosaa fi obbo Daani'el Dafaa Jammoo afeerraa raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa isiniif godhe simattanii dhimma yeroo Oromoof Oromiyaa irratti yaadaaf ibsa bal'aa waan nuuf laattaniif maqaa dhaggeeffattoota keenyaan guddoon isin galatoomfadhaa gara fuula duraattis dhimma Oromoo fi Oromiyaaf Oromummaa irratti gaa yeroo isin yaamnetti akkasin nu jalaa waattan abdii guddaa qabnaa kanarraaf horaa bulaa. Galatoom. Fayyaata warri sagalee walabummaa Oromiyaas. Egaan hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo mariin dhimma yeroo irratti muummeeffatu kan obbo Daani'el Dafaa fi obbo Moosisaa Oosaa waliin taasifne harma irratti obbeera. Akkuma seensa irratti tuquuf yaalle immoo sa'aatii muraasa booda turtii gaaffiif deebii miseensota waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa fi zoonii kibbaa waliin taasifne kan isiniif dhiyeessinu ta'an eeggadhaa turtii hagammaatti nu faana qabaattaniif ammoo horaa bulaa jechuu jaallanna.